Jira lubbuun jira. Jira isaa. Akkam mee akkam goonu mee. Aan kana siira itti godhee finin maraachee feestaala isa. Raachaan ammaas gosaan qaba. Kan hundaa jira. Osoo kun hundi jiruu bakka siirii dhaquun aadaa fi safuu teenyaa fi shari'aan teenyallee nuun eeyyamtu. An miidhamee akkana ta'ullee shari'aan teenyallee nuun eeyyamtu. Yeroo wal dudubbannu kaleessa yeroo wal Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa fayyaa jirtanii hordoftoota keenya nagaa qabdanii jirtanii isin jaa kun harallee dhufnee jira kun obboleessi kiyya tokko kan dhahamee akkasitti ammoo kun as bira ga'ee jira. Kun dhufee ilaalee jiraanis kun halkaniin dalagaa hojiidhaaf hin deema akkasitti jechuun kalee biraa deemee jechuun na duuba akkasitti ijoolleen isaa rafu jiru manatti xidheettee akkasitti Gochittaan irratti hojjettee mataa kan hunda adda baastee dugda kan hunda cabsitee dugda kun hunda walitti hin jiru gizeen dhufu bakka baay'ee hedduu takka rifadhee bakka gadda ajaa'ibaa keessa ga'ee sanumaafuu garuu ni jirraa waluma bira jirraa garuu isaanis akkaataa isaanis irraa kafallu jira kana isaan jechuun waan hin godhuu qabu akkaataa itti deemuun karaa humna tiyyaatiin itti deemeetiin akka isaan barbaadanitti daddaaqee caccabsee irraa kafalaa kananuma waan takka yaaddoo yoon kanaan dadhabees karaa seeraatiinis if biraan jira inuma waan hin yaaddu takka hin jiru isinis hordoftoota kiyya akkasii isin jaa kun obboleessa kiyya tokko akkana dhaamee kun dhaamee kana ciisu jira ijoolleen akka malatti jechuu gocha hin taane irratti hojjettee waan akkanaa irratti hojjettee quban qaba jechuu osoo bira jiraadhee sila waan dandeettii tiyyaan jechuu waan irraa oolchuun hin qaba. Biraatii tanan ni jabaate. Akkasitti obboleettii ta'elleen dhufu jirti, isilleen akkasi dhufu jirtee dhuftee ilaalu jirti, anilleen akkasitti jechuu dhageetti jawaala harkaan qabu akka tasaa ta'ee akkasitti jechuu amma dhaga'ee galgala guyyaa kana bira dhufee akkasitti hordoftoota keenya garuu gaa waan irra geenye walumaan laallaa isin jaa obboleettiin illee dhufaa jirti. Eenyu biraa tana dhawa? Obboleettiin takka dhufitti fakkaatti. Isii moo nama biraa biraa Isii nama nama biraa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Jira lubbuun jira. Jira isaa. Ni jira ni jira. Akkana si godhan. Malee akkana godhan hin goone hin goone damma. Ati hin goone. Hin goone. Taa taa boy. Sossobinarraa akka isiin tun hin iyyine isuma kanarraa jajjabee. Isuma kanarraa jajjabee. Aleekis bakka akkana si godhan. Azaaba. Anumaa sirii kana dalagaa irraa galee tumaan hogguus akkana gad taa'e. Qadaa nyaadhee tumaan asiin gachiisee biyyoon atis kaachuu kuttee miree namaa laalettee miyyoo taan sanii isin amanu na bira suma taa'e jeeni. Isii bira kaaya waa isiin dawwaltee na yaamtu. Ifaa dhaamsanii tuma daaraa na godhan kaa bakka takka bukaama kanaa kan maalama dhageetiin. Wayii awwa inni illee dhagaa qabu qabu amma tanan dhagee dhufe malee barakkati dhufuuf hin taa'u. Ani khayrumaa fi ammaan tana wanni taatees taate. Takkalleen kalaa akkuma rabbiiti kaaya kabarra amma wayyaadha. Hayyoota akkasii ta'uun obboleettii keenya illee dhuftee jirti nu bira geessee jirti akkasitti jechuun walumaan jirraa kunoo. Laata akkasii kun ijoollee isillee fudhattee dhuma isiinis nu bira geessee jirti obboleessa keenya ilaaluu dhuftee jirti. Takkasitti gocha ajaa'ibaa jechuun osoo nuti wal qabnetti isiinis bira hin jirtu isiinis bakka biraa deemtee bakka biraa jirti. Anis akkasitti bakka dalagaa halkanii dalagaa sababa sanii deemee jechuun obboleessa keenya kana jechuun waan hin taane gocha ajaa'ibaa irratti hojjetanii mataa kana yookiin isaa rafu halkan ulaatti ifaa dhaamsatanii miidhaa ajaa'ibaa irra geessanii kana jechuun haala waliin jiru irra geenyu walumaan geenyaa isaas Amma bar isaan akkanatti hin dhiisu. Amma haalaan si dhukkubaa dubate. Amma afiyaan kiyya wayyaadha. Eessa haadha bakki isaan si tuman matuma kana moo? Duddaadhaanii bar walii walitti hambisanii walitti wayii walitti hambisanii duddu kun hundi imma jiruu duddu kun hundi imma jiruu hin qabu. Kanaas daawwanii keessatti na miidhame. Na miidhame kun wanta naan jedhan shukkummaadhaan an biyya kanatti gaa dhoosanii nama hodhanii kana dinnaan shukkummaadhaan ogeessa fayyaa akkasitti saniin deebisa jeetiin onnoo godhe. Akkasitti kana akkasitti hin ilaala. Ammoo kan mataadhaa. Arraan tanallee numaan deebinee gad dhaqee doktortichi asi dhufeetuma aafiyaan kee oguu xiqqishoo wayyaa'e. Akkasitti laaboraatooriis wanta deebitee ashaa wanta baana kana raajii baana kana haareetti irra deebitee akkasi lafee teetii fi foon kee bakka adda buqqa'ee fi cafaqqii qaamaa kaa bakka adda buqqa'ee fi bakka walitti hafe laallee. Akkasitti waan vitaaminaatii fi kan akka nyaattu kuduraa fi muduraa irraa siif barreessina naan jedhan. Akkasitti isaan dhufanii naa barreessan kaa'e. Amma kaan isaan akkanatti hin dhiisuun jee. Tatana rakkoon qabu haala tajaajila keetii ni jirra. Dura jirra, si duuba jirra. Akka jaabes bira dhaabbannaa waan tajaajila keetii akka jaabes si goona. Isinummaan humnaa fi Humna. maallaqaan ta'us na bira dhaabbadha. Innillee beektaa maallaqa na jalaa fuudhanii maallaqaa fi ilmaanii fuudhamee jee beektaa. Maallaqa jaalate malee isii waan jaalanne. Silaa isii jaalate maallaqa hin jaalatu an kaasee daaraa na godhee miyyoo fudhatee kutee yoo bara. Miyyoo taan fudhatee kutee yoo. Naan fudhatee fudhatanii kutan. Ogguu isii inni dhufee ol kaatee itti maramtee an amma egaa bakkaan bulee fi bakkaan olee hin beeku aafiyaa kiyya kun asrii kana ogguu waan nyaadhuun eessumaan jiraa maali maaltu kana na hidhee jee na hadoochan qaamaas hodhaadhaa achi akka malee. Ifumaa hunda geenyee jechuudha. Maaliin si dhayan hoggasan? Maaliin si dhayan? Hin beektu waan isaan si dhayanii. Dukkana ogguun san us jedhanii manatti ol seenan mukni isaan deemanii akkanaa kaan hadiidaan deema kaan muka kanaan deema muka kana mismaara itti godhanii deemaniini dhufan ol seenanii aboo isin hin beeku eenyullee jee gaafadhe ogguun gaafadhu fuulli isaanii mul'atu. Namni fuula hin mul'anne egaa jechi samiin bar takkuma natti taatee bar. Nama rooba keessa dhukkee kaase godhe kaa bakkaan jiru wallaala kiyya. Egaa ofirraa quban qabdu ciisaa jirta ifa dukkana dhiirti bar ifatti nama dhuftee waan fedhe nama godhu dandeessi. Isaan dhiiraa miti. Nama meeqatti dhufa? Nama meeqatti dhufa? Lama kana cafaqee kaan ammoo ularra dhaabbateeti. Akka itti jeetan baate. Akkaan an ce'een baanee fi nama laa ol seenu akka dirmachuun hin guddanne. Kaan akkas godhanii ularraas wal kaayanii osoo na biraan deemin duratti waa hedduudhaan na jira. Ulaa san irra jabaadhu gorki maarri eegi kaan achi nurraa kaayee guyyan ogguun cafa kan akkasii walitti hasaasan kaaniin. Nama ol seenee daaraa na godhe dhukkeen irraa kaasanii. Namni kun ammoo alatti ulaa irraa eegutti nama irraa eegaa jira. Kaan namarraa eegaa jiran kaan ala barra uummanni heddummaatee dhufe. Amma eegee isaan karaa kana na dhufan. Ah! Ah! Ni fayyada wallaahi. Isin waan jiraa hojii jiran godhe malee arraan tana guyyaa guutuu lafaan kaane. Amee carqii san naa darbe. Abbanaan na yaa'u jira. Heeboo mi'oo itti. Carqii naa darbe. Bubbumarra kan naa kaa'e. Umma jee. Kottu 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 ummiiti. Ummiiti yoo. Kanuma godhe. Akkanatti haa ta'u. Akkasika amma an akka gosaatti ta'us akka qottee isuma isuma kiyya. Haa iyyuu dhiis jecha kiyya kana dhageenya. Bara isinii kuma qabne malee ni dhageenya. An amma gama heeraatiin ta'us karaa gosaatiin ta'us laal amma isinii ni jettanii na bira gargaarsaan na bira dhaabbadhaa kaan karaa maallaqaatiin kaan karaa ogumaatiin akkasitti achi booda naaf isaan akka mana haree akkuma nama dura dubbadhutti walitti achi baaneeti wal dhabamsiifnaa jechuudha. Amma wanni nu booda deebi'uuf amma soddummaan teenyaaf ta'e amma ergaan as ga'e soddummaan haftee jirti. Soddummaan haa dhaabbattu. Amma akka amba tokko walitti baaneeti waan hafe eega wal dhabamsiifne booda adda lakkaawwannee akkasitti ammummaan teenya jechuun naaf isaan. Amma sarma qabdi amma soddummaan teenya hin jirtu isaanii Haa jechuudha. dhaabbattu. Haa dhaabbattu akkasitti isaan jechuu humnaanis karaa hundaanis itti deemnee cafaynee humna teenyaan ofirraa dhorgina. Saayibbootonni qabnaa obboleeyyannis ni jiran nutis nu bira ni jira waan qofaa miti. Amma tana jidduudhaan wanni naa gaafachuu qabdu qaayisiidhaas isarraa cituu isaatii fi kana mirkaneeffachuudhaaf amma akka mana haree walitti baana naaf inni ganaa jechiin ta'e dirreen ta'e jaballoodha inni meedaa guddaadha qabna. Meedaan itti walitti gabbobbaan ni jira. Amma isii waan godhuu qabnu akka gara fuulduratti haa gurbaa kana haa an akkanaan jaa haa isiis kaa bara dhalaa waan amanamu haa gaafachuunis kaa waajiba haa amma irra waan dhufe kanaaf akkaan an tees agartee jirtii miree. Agartee jirti. Sarumaa walumaan garree jira. Rakkoon qabu siifin gaafadhaa. Yaada sillee ibsa. Ibsinee irra wal marennee waan takka irra walii gallee haatiis ka akkasitti galatoomi kaa akkasitti dubbii tana irraa afaan karaa tokko narraa oofta kaa isumaan qaba kaa haaji duree kiyya. Hayyee baabaa kiyya rakkoo qabu. Hayyee dureetti teenya yaada obbo jechuun obboleessa keenya kanaa akka itti afaqamee jiru kanaaf. Yaada qabdu jechuun isanitti niin deebi'aa isanii wajji jireenya niin qabaa yoo ka jettu taates takka isa wajji jireenya hin qabu jireenya kiyya tana booda haaraa yoo ka jettu taate yaada kana naa gaafadhu lamaan kana keessaa takka naa gaafadhu jedhe. Atillee mee yaada qabdu naa ibsadhu sin dabbale. Ayaan amma afiyaatti jedhee. Jireenyumti obboleessa kiyya akkana godhanii. Kana booda maaliin godhachaa jira? Obboleessa roonni taanaan obboleessi hin argamu jaarsi hin argamu. Hin argamu obboleessi hin argamu lama deebi'ee lamaan dhalatu jaarsi kararra ciisa. Ammas beektaa kaa roorruma isiitiin irraa dhorkaa osoo hin jiruutiin anammoo bultiidhaan qaba. Bultiiti jallee ofumatti hin jiraa mire. Amma jireenya kiyyallee jidduudhaan dha'uunii laaqan jechuudha. amma. Laaqan bara mantana sumaa Amma kiyyalleen booree naaf haati manaalleen wal dhabne edellee oguu dubbattu roorroo ati maaltu si naqe ati dhiisi ofirraa miyyoo saniif isii maa bitta kanuma wanni isin jettu amma tana sanii wal qabatee anis tiyya tanaaf anis ka tasaanii tan seene akkana laaqamee miree amma gaa gubbaadhaan sababa isii irratti ergaan kana ta'e isiin hoo amma maal naa qooddee waan jiru tokkoon qaba kaa qooduma isiin naa keessu kaa amma gurbaa kanatti hin deebi'amoo gurbaa kana irraa hin hafaadha yookaan ammoo gurbaa kana gaa akka gootu kaa isiinis ni beekte waan takka takka. Takka takka ni beekti isinis gaa'ee takka. Waan inni jedhe ni jedhee ni jira. Namni kana. Akkam mee akkam goona mee Kana siirii itti godhee isin maraachee feestaala isa guursisa. Akka inni carqii guuru isa godha. Siirii itti gootee moo? Itti godhee. Akkanatti godhee isin hin dhiisa. Rabbiin nu dhiisu bakka siirii sanis nutti hin dhageenye. Akkanatti godhee moo? Amma bakka siirii sana osoo nuti jirru jechuun humna qabnaa nama qabnaa nutis isaan yoo nama heddummaatan akkasumatti nama heddummaa nutis. Isaan humna Oromoo jechuudhaan qaba. Oromoo guutuun qaba. Oromoo irraa achi ani ammaas gosaan qaba. Kan hundaa jira. Osoo kun hundi jiruu bakka siirii dhaquun aadaa fi safuu teenyaa fi shari'aan teenyallee nuun hayyamtu. An miidhamee akkana ta'ullee shari'aan teenyallee nuun hayyamtu. Bakka siirii hin dhaqini. Kunoo ni jiran. Ni jirra kunoo isin bira jirra. Anis kun obboleessa keessan ni jira. Raahima ni qaba. Hiriyoottan kiyya ni jira. Hiriyoottan kiyya guurradheetiin bakka isaan jiranitti barbaadee anis iyyaafadhee akka isa barbaadanii godatti seenan ani goda isaan jiran seenee caccabsee humna tiyyaan caccabsee daakee hurreessee lafa kaa'uu qabu. Idduudhaan takka taniin sii dhaama. Bara giseen dhaga'u kaleessa si gaafatan jedhanii bara. Eessa kuteenni jaan jaan. Na gaafachaa turan bara. Gaafatan akka jaba si gaafatan. Akka jabatti gisee isa Anoo turan. buna irra deeman. Mee gurraachi sanoo, mee maarreen sanoo jedhan maqaa keetillee hin beekan laal. Mee eessa jiraa jedhanii anuu yeroo itti ati ammoo oguu deemtu. Karaallee karaa duraanii yoo karaa jalaa saniin baate karaa walitti deeffadhu. Halkan illee yoo dukkaanaa fi shaqaxee fi kana kanaan dhaqeettee gabbaa'u deemte. Yoo waqtii ta'e eeggadhu karaa zaamaa irra deem bakka namni hedduu keessa deemi. Waan godhattu godhadhu. Amma naaf atis yoo akka kiyyaa kanatti narra si dabalan. Beekadhu nama lamaan hafne ammas hin abdadhee biraa qaba kaa. Egaa bara amma sanuma Nama lama yoo nu godhan rakkoofne jechuudha. rakkoo kufne. Amma Tokko yoo kufe lama kufuu hin qabu. Egaa tokko lama tokko jiraan. Tokko jiraan. Ati amma jiraadhu. Ayyee. Naan deemiin siin jee amma. Hayyee akkasitti Kanaaf namni naa akkasii jiraachisu. Anillee akkasitti if eegeetiin if eeggannoo tiyyaan karaan deemus karaa deemus filadhee if eegaa deema. Akkasitti isaan kana garuu immoo obboleettiin keenyallee akkana jettee tana waan hojii wanni jiru qabu jettee jirti. Tolchii gachiisi. Tolcha. Akkasitti obboleessi kiyya garuu hin yaaddeen isin jaa ni jirra kunoo karaa guddattuu jechuun ni jirra caccabsinee daayinee ofirraa dhorgina. Yoo nu sanii dadhabne immoo seerrillee aadaa bal'atti jira. Bakka nuti isaan isini tumaniimi nuti lubbuu isaan baafneeti gumaa ganti ka gosti haa qabattu. Gosti keenya qarshii takka takkattuu yoo baaftanii qabatte qarshii takka qabatte. Naa jiraadhu naa jiraadhu. Gosti keenya qarshii takka waan qabatti akkasitti karaa sanii deemna malee nuti tana booda ganaa nuti mataa ol qabannee if eeggannoodhaan deemnee isaan kana irra aanu qabnaa irraa walitti illee. Akkana. Akkasitti obboleessa keenya irraa yaaddeeni ni jirra. Karaa hundattuu ni jirra. Baganaa jiraattan. Gumaa fi dhiiga kan kee kana jechaa godheetiin Ati baasu ta'a. Anis beektaa guyyaa 3 fi 4 booda aafiyaan kiyya beektaa wayyaa deema. Arraa ifumaafiin gabbee ammaa mana dhaqee ol deebi'e. If lallaalutti hin jira. Ganamaas ka wanta hadiida sanillee niin kaasa akka qaamni dafee na ijaaramu. Akkaan isaan kanaan dafee oli bu'achuu hadiida sanillee ol fuudheetiin ka'a. Sibiila ati fiddee keessa kana. Kan itti amma itti dhoytu kana kanallee niin kaasa. Dafeetiin akka lafee fi qaafoo waliin namatti xanan godha. Nyaatallee akkaan gahaa fudhachuu danda'u. Anis akkasittiin jabaadha. Atis naa jabaadhu. Sumaan qaba kaasumaaf rabbiif obboleettii yaan qaba kaasu malee waan hin qaba aboo nuti yataamaadha. Ayi wallaahi. Rabbiin naaf ishii tana eegolitti hidhegaa. Ayya. Uummanni kun wal bira osoo itti jirtuu kaa. Ayya. Ana duran kuchiisin kaa. Hayyi booyi. Yoo ana duran kuchiisan booda namni roorroo sii kaasumaan laala kaayi. Ay qawoo. Ayin kuttuu siin jette arra booda lammata sitti deebi'ee siin jee gumaa isaanii baasuudhaaf haa teesse malee tana booda gumaa isaanii faa baasuudhaaf teesse malee taziyaa isaanii akka dhiiga kan kee buusan kana taziyaa kan isaanii garaa taa'u ta'anii siin jee gaddii isaanii guutuun garaa iyyanii taa'u ta'a. Ammoo ati eegumsa kee jabeessi. Hayyee. Ani amma kalee jechi na golgoleeytee bakkaan oolee fi bakkaan buleen beekuun siin jeesitti hime. Hayyee. Akkasi kaa. Hayyee. Ani amma afaan kiyyoo yaada. Hayyee. Waan vitaaminaatis doktorri akkasi dhuftee fudhatta jee haadha keetiin fudha. Hayyee. Atis jarjarree irteertaan se'a. Hayyee. Hayyee gaa obboleessi kiyya garuu waa hundaafuu rabbi si haa fi'u. Hayyee. Waa hundaa narri sirraa fixa. Hayyee. Karaa barbaadde Amma deemeetiin karaa barbaadde deemeetiin gumaa isaanii akka qarshii gosta nyaata takka baaftee qabattuun godhu ta'a. Allama Tana inuma yaaddeen dudduuba narraan deebiin innillee ni tuqamaa jette inuma yaaddeen ani seeganin deemaa sin jalmaa Ati duraan narraan yaaddeen sin jalmaa. Akkasitti ilmaan. Naa jiraadha. Naa jiraadha. Duuba ni deemtaati. Aba gamana kuteetiin deema galeetuma deema bakka. Yoo si mijaasni dhufta kaa yoo keessummaan jirtu mana seeyidees kaa homaa rakkoon qabu. Hayyee. Anaa fi hanqi yoo yaada kaayitii. Ani amma akka nama tokko wanni si dhaammadhu. Atummaan eegumsa kee jabeessi. Yoo isa deebuu yaadaan qabaanne isa laal. Akkuma amma mucaan siin gargaara jiru kana gartee akkanumatti haalii biraallee gargaachisee bakka isaan oolanii fi bakka isaan bulanitti amma beektaa mucaa kana afaan shakkii qaba. Haala isa jabeessanii na gaafatanii. Akkasittiin laal haada gadhawa ajaa'ibaa gadhee fi lafaa isa buqqaasa. Ati immoo karaa siiri'attu san sheeyxaaninuu isummanni sheeyxaanaa wajji jira sheeyxaanummaan siirii rabbi itti haa qaddaru. Ati karaa siirii sanarraan godhin. Taate. Ayyee anni wayyaa waati. Kan ilmoo tee raffifadhu ofirraa akkasitti boqonne isiin siin jee. Taate. Awwayyaan kiyya itti fufa karaa siirii sanarraan maqin jechumarraa hin kaa'ama eega mucaan keessatti dhaame an tolfadheetiin gaciisa deemiti asiraa fi bishaan ta'us waan na barbaachisu waa kiniina sanis gamasittiin dhiise naas fidi. Seera fidee. Yallaa hay.